Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Baga gara chaanaala Koomee Meediyaatti nagayaan dhuftan. Chaanaala kana like, comment, share, subscribe gochuu hin dagatinaan. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، خطبان كينيا الرادا في عذاب القبر، waa'ee qixaaxa qabrii nu dubbata. Qixaanni jalqabni qixaaxaa hojii akiraa keessatti gizee jalqaba qabrii gadi kaa'amanii, osoo namni qabrii keessa du'ee ciisu kun shakam shakamii jechuudha, caammaa yookaan kophee isaa dhaga'uu ni dhaga'a jechuudha. Yeroo san osoo uummanni irraa hin fagaatiin ol kaasanii teessisanii jechuudha. Kanaaf qixaanni qabriidhaa harruma qabrii keessa gadi kaa'amee harruma gaaffiin jalqabama jechuudha, osoo hin turree, sa'a tokko osoo hin geenyeen duratti. Kanaaf har'a gabaabinaan waa'ee azaaba qabrii dubbachuudha deemna. Azaaba jechuun qixaaxa jechuudha. Qabrii keessas ni jira, eega qabrii irraa ka'ee boodallee qixaanni yookaan azaabni numa jira jechuudha. Azaaba jechuun qixaaxa jechuudha. Kanaafuu azaaba qabriitii fi azaaba jahannamaa faatu jira. Qixaanni adda addaa ni jira jechuudha. فقد روى الإمام أحمد عن البراء بن عازب رضي الله عنه، إمام أحمد كتاب إمام أحمد قباس كيست نجرا، براء بن عازب nama jedhamu sahabaa tokkorraa odeeffame waa'ee qixaaxa qabrii keessatti. قال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، gaaf tokko ergamaa Rabbii wajjin ni baane. خرجنا، gaaf tokko ni baane ergamaa Rabbii wajjiniin jedhe Baraa'iin kun jechuudha. في جنازة رجل من الأنصار، gurbaa ansaaraa tokko duunaan janaazaa dhannee, akkuma har'aan kana gizee namni du'e salaatul janaazaa jennee deemnu sanitti. فانتهينا إلى القبر osuma deemnu dhannee bakka qabriin qotamu bakka qabriidhaa geenye. Walimaa yalhadu garuu yeroo san lahadiin amma dura hin qotamne, lahadiin hin jalqabamne. Dhaynee achi geenye. Fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii ni taa'e warra wajjin deeman sanirraa wajji deeman dhaqanii achi ga'anii ergamaan Rabbii gad taa'e jechuudha. Kanarraa waa fudhanne jechuudha. Deemsa ergamaa Rabbii keessa taa'icha isaa keessaa illee waa keessaa argannaa, wama keessaa waan nu fayyadu qabanna jechuudha. Kanaafuu qabrii gad taa'uun illee qabrii qotuun illee fardal ayniidha moo fardal kifaayaa kana keessa argachuu illee dandeenya. Wajalasnaa hawlahu, warri wajjin deemaa jiran sun moggaa ergamaadhaa tatta'anii, ka'annaa calaa ru'uusina xayra, akka waan mataa keenyarra allaattii wayii jirtu, shimbirroo wayii, akka waan mataa namarra keenyaan namni gad jiru tokkatti gad jedhanii. Maaliif? Imaanarraa jechuudha of qaqqabanii akkasitti moggaa qabriidhaa tatta'anii. Wafii yadihi cuudun, haala harka ergamaa keessa immoo mukki wayii jiru, yankutu bihi al-arda, isiidhaan dachii tattaraaraa. Farafa'a ra'sahu, mataa isaa ol fuudhee gad jedhee ka'ee waa yaadeetii yaadda'ee mataa ol fuudhee, faqaala, ni jee: istaciiduu billaahi min cazaabi alqabri, qixaaxa qabrii irraa Rabbitti maganfadhaa. Aw salaasan, si'a sadii akka jedhe, yookaan si'a lama yookaan si'a sadii akkana jedhe jedhan. Shakkun min arraawi. ثم قال: إن العبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال على الآخرة، gabrichi mu'minaa tokko gizee duniyaarraa achi garagalee gara ganda akiraatti gizee garagalee duudhaaf deema. Amma sakaraanni sitti dhufte gaalaal, sakaraanni du'aa sitti dhufee jira. Gizee duniyaarraa akkana fuula garagale, duniyaatti dudda deeffatee jira, akiraatti immoo fuula garagalchee jira. Gabrichi mu'minaa gizee duudhaaf sakaraata keessa jiru, nazala ilayhi, gizee sana maleekaanii arga jechuu. Duuba maleekaanis ni dhufa. Gizee inni sakaraata keessa jiru, gizee inni duniyaarraa garaa muratee gara ganda akiraa deebi'ee, nazala ilayhi malaa'ikatun, maleekonni baay'een itti dhufan jechuudha. Malaa'ikatun jedhe jechuudha. Maleekonni ni dhufanii, min assamaa'i, dachiirraa miti, gara samiirraa gaditti bu'an jechuudha. Maleekonni kun maaliif? Namni du'e lafatti naaf hojii jiraati, hojii isaaniiti. Biidul wujuuhi, kan fuula addaatan jechuudha. Maleekonni fuula adaadiidhaa kun, ka'anna wujuuhahum shamsu, akka waan aduutti fuulli isaaniifti. Ma'ahum kafanun min akfaanil janna, kafana jannataa baatanii dhufan. Haa ta'u, nuti illee har'a kafanatti goona, isaanis immoo gahee isaaniitiin kafana fidaniitii dhufan. Waxanuuqun min hanuuxil janna, shittoo yookaan axira jannatarraa ta'e illee ni fidanii. Waa lama qabatanii dhufan jechuudha. Kafanallee ni fidan, shittoo illee fidaniiti dhufan maleekonni kun. Abbaa fedhe haa ta'u jechuudha. Namni du'e kun miskiina fedhe illee haa ta'u, ni dhufan maleekonni. Ilmaa irraa nafan. Hattaa yajlisuu minhu maddal basari, garuu ittiin dhiyaatan maleekonni kun gizee bira gatta'an hanqa ijji namichaa laalee argu fuulleetti jechuudha irra ta'anii, akka laalanii fuulleetti argan sanitti ta'an jechuudha. Ittiin bu'an, ittiin siqan, hanga isaan barbaachisutti ittiin siqan jechuudha. Hanga ijji agartu takka irraa ta'anii, maddal basari. Summa yaji'u malakul mawt, eeganaa malakul mawt, garii riwaayaa keessatti Azraa'il jedhaniini, hadiisa mawquufa keessatti jechuudha. Maqaan isaa garuu mawquufa ta'ee dhufe. Malakul mawti, walumaa galattuu maleekaan du'a, maleekaan lubbuu keessaa fuudhu san eeganaa ni dhufaa jee. Maleekaa baay'ee keessaa inni ammoo ni dhufaa. Hattaa yajlisa inda ra'si, inni immoo eessa dhufee ta'a? Mataa bira gattaa jedhan maleekaan du'atti du'arra godhame kun. Ka Rabbiin lubbuu isaa keessaa fuuta jee kun kan addunyaa hundira deemaa oolu kunoo mataa bira gattaa, isaan kaan immoo libsuu ijaa bakka ijji isaa laalee argu irraa gattaa'anii. Garuu malakul mawtiin immoo dhufee mataa bira gattaa jedhan. Fayaquulu, ni jea malakul mawtiin, harkaan keessaa fuudhamu harkaanii miti. Kan asitti dubbate ajajuma Rabbiin ajaja isaa gochisiifnan akkasitti lubbuun isaa as baati jechuudha. Fayaquulu, ni jea, akkamitti lubbuu keessaa fuudha? أيتها النفس المطمئنة اخرجي إلى مغفرة من الله. Maal jedha? Mataa isaa bira gattaa'ee, dhiira ta'uu dubartii ta'uu, malakul mawtiin yookaan maleekaan du'aa kun maal jedha? Yaa lubbuu nana jedhan, أيتها النفس المطمئنة, yaa lubbuu raggaatu, yaa lubbuu kan imaanaan raggaate, اخرجي إلى مغفرة من الله, gara araarama Rabbiitii fi ورضوان الله ورضوان, gara jaalala Rabbii as bahi jedhaan, waamichumaan sagaleedhaan jechuudha. Garuu namni bira taa'u kun dhaga'uu hin danda'u. قال فتخرج, duuba lubbuun mu'minaa kun ni baati. تسيل كما تسيل القطرة من السقاء, akka bishaan qalqalloo keessaa suutuma suutaan gadi nammu sanitti keessaa baati lubbuun kun jedhan. فيأخذها, duuba malakul mawtiin gizee lubbuun as baate ni fuudha. Eega lubbuun keessaa as baate, eega inni kottuu gadi bahi jedheeni gadi baati jechuudha. فإذا أخذها لم يدعوها في يده, gizee malakul mawtiin lubbuu sana keessaa fuudhe, maleekonni hanga ijji namichaa laalee argu irraa fagaatanii ta'an sun harkatti hin dhiisan, fiigaa dhufan. في يده طرفة عين, libsuu ijaa takka harkatti hin dhiisan. Lubbuu kanaa ga'een malakul mawtii keessaa baasuu qofa jechuudha. حتى يأخذوها, lubbuu sana hanga fuudhanitti harkatti hin dhiisanii. فيجعلوها في ذلك الكفن وفي ذلك الحنوط, kafana sanii fi shittoo san keessatti godhanii jechuudha. ويخرج منها كأطيب نفحة مسك وجدت على وجه الأرض. Namichi sun duuba ni urgaawaa, akka waan takkaa urgaan dachii kana irratti argamee hin beekne. Urgaa akkamiiti? Urgaa takkaa dachii kana gubbaatti argamee hin beekne. وجدت على وجه الأرض. قال فيصعدون بها, duuba ruuxee namicha kanaa fudhatanii ol koranii. ولا يمرون بها على ملأ من الملائكة إلا قالوا ما هذه الروح الطيبة. Maleekonni samii kun jedhan, maal lubbuun akkana urgooftu kun maali jedhanii gaafatan jechuun. فيقولون فلان بن فلان, abaluu ilma abaluutii jedhanii himanii boora samiitiif. بأحسن أسمائه التي كانوا يسمونه بها في الدنيا, maquma har'a duniyaatti waamaa jiran kana itti himan jechuudha. Muhammad yookaan Ahmad jedhanii, ilma abaluu jedhanii, maqaa har'an itti wal waamnu kana itti baasaniiti, ilma kun abaluu ilma abaluuti jedhaniin. كانوا يسمونه بها في الدنيا حتى ينتهوا بها إلى السماء السابعة, hanga samii torbaffaatti fuudhanii deeman jechuudha. Lubbuun mu'minaa kara samii hanga samii torbaffaa geessutti ni deemti. فيقول الله تبارك وتعالى اكتبوا كتاب عبدي في عليين, galmee gabricha kiyyaa barreessaa jaa Rabbiin, galmee gubbaa Illiyyiin, galmee gubbaa san keessatti barreessaa jaan. Illiyyiin jechuun galmee as gubbaati. وأعيدوه إلى الأرض, ردتنا ديبسا جان. فإني منها خلقتهم وفيها أعيدهم ومنها أخرجهم تارة أخرى. An dachirraan uume, dachirraan isaan baasuu ta'a. Marraa boodaallee gaafa guyyaan ga'e achirraan isaan baasa. قال فتعاد روحه في جسدي فيأتيه ملكان فيجلسان, maleekaan lama duuba qabrii keessatti dhufani. فيقولان له, ni jedhaniin namicha mu'minaa kanaan, من ربك? Lubbutti kanaan jedhani man rabbuki, rabbiin kee eenyu? Fayaquulu rabbi Allah, rabbiin kiyya Allaha jedha jechuudha. Fayaquulaani maa diinuk, amantiin kee maal jedhanii gaafatan. Fayaquulu diinii al-islaam, amantiin kiyya islaaminaa jedhee deebisa jechuudha. Fayaquulaani lahu wamaa cilmuk, Rabbi Allah amantiidhaa fi dura rabbiin kee maal jedhaniin, amantiin kee yoo jedhaniin, eeganaa maa haadha rajulu alladhii bu'isa fiikum, gurbaan isin keessatti ergame, ergamaan isin keessatti ergame maqaan isaa eenyu jedhanii gaafatan. Waa sadan kana gaafatan jechuudha. فيقول هو رسول الله، إن ارقم ربيتي. فيقولان له وما علمك، ما لك متبيكو دنديت يعني قافتن. فيقول قرأت كتاب الله، قرآن ربيتين قرأي، فآمنت به، قرأين ديمني اتنمني، كنافو اتمنو برباچسا، وصدقت، من دقومسي اتمني. فينادي مناد من السماء، للبان سميرا يلب ربين أتشي قد دبتا، أن صدق عبدي فأفرشوه من الجنة، gabrichi koo dhugaa dubbatee، فأفرشوه من الجنة، firaasha jannataa irraa afaa fi faaya jannataatti naa itti uffisaa، وافتحوا له بابا إلى الجنة، ulaa jannataatti naa banaa naa gammachiisaa jedha jechuudha. فيأتيه من روحها، urgaa isiitii fi foolii isiirraa ammoo ni dhufaa. Akkasitti namicha sana gammachiisanii jechuudha. ويفسح له في قبره، qabriin isaa ammoo hanga ijji laaltu tokkotti bal'ifamaa fi. قال ويأتيه رجل حسن الثياب طيب الريح، gurbaan uffata gaarii uffatu wayii qabrii isaa keessatti itti dhufa. فيقول أبشري، gammadi yaa lubbuun najaan، أبشر بالذي يسرك، gammadi gammachuu guyyaa har'aatiin gammadi jaan. هذا يومك، هذا يومك، guyyaan kun guyyaa har'aati, guyyaa keeti. الذي كنت توعد، kanan rab kanin siif baallamamaa ture kunoo anaa hojii keeti jiraan jechuudha. فيقول له من أنت، ati eenyu jedhan. فوجهك الوجه الذي يجيء بالخير، fuula kee gisee ilaalan nama khayriin namatti as deemu fakkaata, ati eenyu jedhee gaafata jechuudha. فيقول أنا عملك الصالح، أنا hojii kee bareedaa sanii jedhan. فيقول رب أقم الساعة، namichi sun gammade gaaganaa gammadee, yaa rabbi qiyaamaa dafii nuun dhiyeessi jedhan jechuudha. Yaa rabbi qiyaamaa taasisii jedhee du'aayii godhe jedhan qabrii keessa taa'e. Maaliif? Gammachuu achi argee yoomin gammachuu sanaan wal ga'a jechuuf. حتى أرجع إلى أهلي ومالي. قال صلى الله عليه وسلم، ergamaan rabbi ni jedha. أقول هذا القول واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، duuba kan nama mu'minaa ka rabbitti amanee ka har'a halaal nyaatee halaal uffate dubbannee ture jechuudha. Kan karaa akka rabbiin ajajetti kan jiraate dubbannee turre. قال صلى الله عليه وسلم، ergamaan rabbii ni jedha: وإن العبد الكافر، gabrichi rabbitti kafre kan kaali rabbiin goone kan soda rabbiin qabne immoo، إذا كان في انقطاع عن الدنيا وإقبال من الآخرة، gisee duniyaa irraa achi garagalee. Duniyaatti dugda deeffatee aakhiraatti fuula garagalcheen hin du'aa garaa muratee, nazala ilayhi min assamaa'i, samiirraa gara isaa gadi bu'aa, malaa'ikatu, malaa'ikonni, suudul wujuuhi, kan fuulli isaanii gugurraacha, ma'ahumul masuuxu, kafana baatanii dhufan. Fayajlisuuna minhu maddal basari, hanga ijji laaltii agartu irraa achi ta'anii as daawwatan, achi as ga'ee isaanii eeggatanii. Summa yaji'u malakul mawti, eeganaa malaayikaan du'aa ni dhufa. Yajlisu cinda ra'sihi, mataa isaa bira gadi ta'a. Fayaquulu ayyatuha nafsu lkhabiisa, yaa lubbuu fokkattuu nana jedhaan, yaa lubbuu fokkiftu, ukhrujii, bahi jedhaan, yaa lubbuu arrabaan jechuudha. Ilaa sakhatin min Allah, gara aaru dallantuu Rabbiitti kottuu gadi bahi jedhaan. Waghadabin waghadabihi, gara dallansuu Rabbii, aaru Rabbiitti gadi bahi. Qaala, lubbuun namicha faasiqaa, namichi Rabbiin sodaa hin qabne, namichi nama ballamu kun duuba gizee kanaa kana ruuheensaa akkam taati? Fatafarraqu fi jasadi, qaama isaa keessa facaati jedhan naasuudhaan daafichaan. Ruuxeen namicha kanaa qaama namichaa keessa facaati, namni argu malee qaama isaa keessa facaatituma waan hin jirre taati jedhan. Fayanzicuhaa kamaa yunzacu safuudu, duuba akka ookkoon fuudhamutti lubbuu sana keessaa baasa jedhan. Duuba harkisee gizee lubbuun kun baqattee qaama keessa facaati, yoo sodaattellee duutin hafu, qixaanin hafu jechuudha. Fayanzicuhaa, duuba malakul mawtiin kun lubbuu kana keessaa guura jedhan. Kamaa yunzacu sufuudu, kamaa yunzacu safuudu min assuufi, akka suufa keessaa okkoon harkifamutti keessaa harkisa. Almabluuli, suufti san hojiidhaa kan ta'e. Fayaakuduhaa, malakul mawtiin lubbuu san ni fuudha. فإذا أخذها، gizee lubbuu sana fuudhe، لم يدعوها، maleekonni lubbuu san hin dhiisan، في يده طرفة عين، libsuu ijaa takka harkatti hin dhiisanii، حتى يجعلوها في تلك المسوح، kafana sana keessatti amma godhanitti jechuudha. ويخرج منها، lubbuu sanirraa ni ba'a، كأنتن ريح خبيثة، fooliin taanetirraa ba'a, foolii ajaawaa fooliin taanetirraa ba'a. وجدت على وجه الأرض، fooliin akkanaa kun takkaa dachii argamee hin jiru jedhan. فيصعدون بها، lubbuu kana fuudhanii samii baasuudhaaf ol deeman jedhan. Lubbuu namicha Rabbitti kafree, ka soda Rabbii hin qabnee kana addunyaatti fakkaatee bulu. فلا يمرون بها على ملأ من الملائكة، ملائكة إن دبرا، إلا قالوا جدا ملئ ما هذا الروح الخبيث، maali fooliin akkanaa jaa'u kun jedhaniin. فيقولون فلان بن فلان، abaluu ilma abaluuti، بأقبح أسمائه، maqaa isaa duniyaa irratti maqaan taane waaman saniin، التي كان يسمى، kan inni duritti yaamamaa ture san, guyyaa gizee duniyaa jiru san jechuudha. حتى ينتهي به إلى السماء الدنيا، ol fuuneetii samii torbaffaa baafne jedhanii, gizee samii duniyaa kana ga'an، فيستفتح له، banuutu barbaadamaa fi ulaanurraa banaa jedhaniiti gaafatan. فلا يفتح له، ulaan irraan banamu jedhan. ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. Eegana ergamaan Rabbii aayata kana qara'e: لا تفتح لهم، lubbuu Rabbitti namanneef, lubbuu zaalimaa fi kaafiraa saniif hin banamu jedhan. Ulaan jannataadhaa, ulaan samiidhaa hin banamu, jannatallee seenuudhaaf hin tahan hanga gaalli uraa marfeetiin seenutti jechuudha. Gaalli uraa marfeetiin seenuun hin danda'amu. Kanaafuu namichi kun jannata seenuu hin danda'amu. Kanaaf samiin duniyaa isiin gadii kunuu irraa hin banamtu jechuudha. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.